Awwal Eessa deemte boo? Qixaaxiin irra kaa'e ka'e namma. Laayiviin hin galtu naan jedhe. Na qaxxa'ee ka'e. Qaxxaamte. Na qaxxa'ee ka'e bakka namma. Riippoortii ta'e hin beeku. Riippoortiin irratti ergaa jiru. Wuy leesh. Maalan beeka. Laayivuma hin galtu jedhe. Entoo. Har'a saxashaallo. Har'a falgalash. Sheer sheer godhaa warra amma dhuftan nama qaxxaameen bahee ka'eeti. Nama yaa'e malee. Gaaffiif deebii wayi jira sheer godhaame. Kaasaa. Muniiraa. Muniiraa Raayyaa. Ofii budukkeen narraa ka'eera maal narraa kaafta rabbee nama akka koolaa kunoo sarraa dhaqi kaas kunoo. Maalan godhan TikTok maaltu jira shoorxa. Wallaahi gaaffiif deebii wayi jira kunoo doktora eenyuun jiru. Miidiyaan OMN keenya. Kaati nama nama marfee mitti deemta. Har Qaasim sheer godhaa namni kennaa. Namni ammaa hoo deebi'e malee gaaffii itti galamaa hin jiru. Wagga wagaw awwal wagaw awwaliin jette intuun si waraanu awwal. Namni sii dhufeeraa qoy. Ee nama qoy dhufaa jira. Awwalii wagaw jette intuun. Akkam dhosi. Kaarabaa shabakaan qabdu ati immoo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waggaw jechuun maal ni Waraani jette kaa marfee. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qo'aa gaaffiif deebii jira qo'ame. Ee doktor. Mee OMN. Shabakaan qabu onnoo. Koomed. Maali waggaw? Maa shabakaan kee? Maani waggaw hin jedhare? Shabakaa kee. Wallaa Akkana si guutuu godhe. shabakaan kii. Wallaahi akkana si godhe. Akkana si godhe. Na ila. Itti achaftee kaa'amma immoo. Mee na seensisi namni lama irratti galuu hin danda'u. Nama gamaa gaman amma inni kun isa guruppii miti. Doktora akkam fayyaa qabda wallaahi qoyaa isiniif han banaa guruppii booddee gaafii deebii fixannee kaana. Booddee quraana qaraatu ammasitti kottaa galaa. Jirra sheekara maaliif akka isin godhe shabakaa taate. Kan mataa obboleessa koo dabbalsaa kan wal qixa sirreessaa. Awwal achitti hafe kaa baasii hin jiru shabakaan. Awwal narka ani baasuu hin danda'u. Namicha maal ree callise. Feesbuukiidhaan itti dawwallamu. Doktorri jirtu isin jechuu jaalladhu. Rabbi isin jaallatu. Ana caala immoo rabbi si haa jaallatu. Ay awwal. Ni jecha fikaa. Maal dubbadhaa kaa awwal. Mira awwal. Siluma irbaata nyaanne dha jirta. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sila utuu nyaatin maa dhufte? Shoorxaa tiktookii keenya jirtaa jira wallaahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Doktor akkam jirtu? Hojiin keessan boonsaadha itti fufaa itti fufaa amiin. Shoorxaa tiktook maashaallah tabaarakallah. Hoo na maa haasoftu dhugaa immoo gaafi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee jedhiin. Assalaamu alaikum salaam. Ani baasuu hin danda'u. Yoon qobaatti deebi'an immoo marfeen kenniif awwali. Awwal. Awwal shabakaa keetii marfeen haa kennamu. Bilbila kee ergi. Kan eenyu? Qabadhoo barbaadde asirraan siifan hima. Awwaleela. Qophaa'e lakkoofsa barreeffachuudha abbaan na gaafatte. Jawaala koo cabsuu fi mootuun isinitti hime. Wallahi abbaa dawwaluu jiraayyuu kaasaan jiru. Awwal. Waalaikum assalaam. Uff garaa koo. Uff hidda koo. Mee inni yabaqaan qabe yaa koonaaf ilaaluu hin danda'u. Atis immoo zamana akkam kun. Ayawwal adda bilookiis ni jaalaqame. Maal jechuun waraanni quraanaafan waasi quraafan qara'uufan amaan hin qaraasisu. Eessa jirta ati? Dubaayii moo Saawudii jirta? Saawudii. Haafaan Itoophiyaa poopoo. እንዴት ነው? Amaariffa dhiisisa. Amaariffa amma sila viidiyoo kee tokko inni asirratti waraabuu jedhu irra bu'eera inni jedhu ati immoo daqiiqaa ga eenyu goote? Maaliif? ምንም ችግር የለም። Jechuun amaariffa koo amaariffa koo yoo kan si dhibe qoy. Bakka waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alamuddin. Ati waa tokko minim shiggiri waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Minim shiggirii malee hin beektu erga bilbilaa na amma. Amma haala si erga bilbilaa. Afaan biyya kooti beekta afaan biyya kooti waan ta'eef jennaan baruun dirqama narratti maaliif muddamee cinqamee dhuufuu na barbaachise yoo ta'e dhuufee baruun qaba. La ati amma intaloo silaa beektaa an tiiktookii si argeen ture. Zigaam. Ishii sirratti viidiyoo waraabdi dhaqee jira wallahi. Akkanaan jiraatee jiran bara ijoolleen akkasinaan jedhaa jiran. Gubdeetti gubdeetti. Maal? Ati maa? Tiktookicha moo? Mee qoy saragaagga'i maa inni sun jedhu. Wallaahi namni faa isa isii jechaa ture beektaa? Waan sana irratti immoo wallaahi keessaan qabu ani. Wallaahi jedheen kakadhu. Meeri naaf salaamataa hin deebiftu. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Amma wantan isiniin jedhu sheeka fidadhaati. Nama kooti immoo nama numeerii gara caalasa jedhan mee qoy asiin geemii kana deebisime. Guyyaa tokko tokko taphachuu keessaan taphachaa minaamintee waan akkasii taphataati malee. Irra baate irra baate wannaatiin irra. Amma gaalaa cabsaa adda addaa mee qaan mataan boqochiisaa bucuusi. Wallaahi rafiitiin galee guyyaa kana ijaarra. Maal wannaatiin namni na jaallatu hin jiru? Ilaal nama. Alhamdulillah. Numeerii caalaa. Kan numeeriitu caala. Abbaan lakkoofsa gaafattu keessaan na kottu siifan kennaa ani eenyuun. Galatoon baay'een si galatoonfadha. Hedduun si Cabsaa galatoonfadha. cabsaa. Naa cabsaa bannaa jira. Naa Oh cabsaa. my God. Na galchi lama. Abdii geeraa galchuu hin danda'u maal nama lamaan jira. Eebi Galatoome abbaa gaarraa. mo'attu addan isin ilaala. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Numeerii milkoon olaa olaa waziiruun iddoo siin natte. Ishi waziiru achi Namni namni giiftii laa kennu baay'ee waan ta'eef jennaan nama giiftii naa kennu tarra baay'eedha waan ta'eef jennaan irree akkam waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shurtaa ani Waan shurtaa isin miti jedhin shurtaan qabu. kun Abdoon shurtaa maali? argaartanii. Bannaatiin Maaliif bannaatiin ispoortii nan gochisiisinaa Waalaikum salaam bannaatiin dhugaa warahmatullahi rabbii wabarakatuh. ammoo. Gadi qabi kaa ija. Ish gadi hin qabu. Qoy Naaf ergi jira. Maa nama galchuu hin danda'u. Warra Abdoon daaraa dafi. galchuu hin danda'amu. Haya haya sau akkam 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 akkamitti maali maalo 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 na taphadhaa ወይ kaa waalaikum አማርኛ salaam warahmatullahi ወይ አብዱ ወይ አማርኛ ዋሌኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ወይ ኦሮምኛ አውራ እንጂ እኔ አማርኛ ብቅልቅ ምን ችግር የለም። የዜቲ ማርፌ fudhachuu qabdatis እውነት Na waraani kalas na waraani ansi waraanamuu hin didu maaloo amaariffatti. Abdoon maaliif narratti waraabee na galchu? Mucaa mucaa qoraaliyoo sana dadhabneerra maa inni abdii geeraa sana qoraaliyoo. Maal jechaa jira qoy? Sierra sana. Emee merii koodii Ayyee. qabsaa. Emee emee. Tiiktookiin hin guddata akka kanaan hin cimaati. Arre Tiktookii kana bannaatiin maal taate dhugaa rabbii laa ilaa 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 itgat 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 bannaatiin laa. Naa tuqaa bannaatiin yaa ilaa Meerre akkas. namni eenyu kennu hin jiru. Ol darbadhu makiinaa. Mee ol kenni. Namni danda'u hin Laa jiru ijoolleen keenya. makiinaa intinaa naa kennaa bannaatiin intinaa naa kennaa Fooqiin ol giiftii naa darbadhaa. kennaa bannaatiin. Muka anuuri. Iskiriinshuutiin na sooraabamu. Ey ey akkasi akkasi gurbaa akkasi mee itti dhayi itti dhayi itti dhayi bannaatiin itti dhayi yaa. Maaf laa isin asii ol hin daddarbatamu. Maal hedduu? Bar namni ijoollee nama lama saahiba nama lama wayin qaba namichi sun utuu dhufe summa wallaahi nama wajjuu hin dandeessu. Wallaahi dhugaa rabbiin itti waa. 126 26 bannaatiin daqiiqaa meeqa tafe? Dhugaa rabbi maaloo. Biizinillaa Wallaahi ijoollee wayyoo nama jirtaa? Wallaahi jira hin badde. Nu meeri jirtaa wallaahi jira. Meerre ol darbadhaa mee maalee gaa'ee. Waalaikum salaam Maaltu si warahmatullahi wabarakatuh. dhala maaltu darbata? Adaan Itoophiyaa poopoo balaa suudee Akka poo. keessa deemtaa miidiyaa sirbaa. Eh? Miidiyaa sirbaa Qoy. daawwadhaa adhaaf kottu doktor. Abdoo miskiina Darbee wallahi. lafa Abdoo kaa'e. miskiina wallahi. Dhugaadha maali miskiina Namicha dhugaa rabbii. kiinaa Maal amma nama qixxee isaatu xiqqaa isaatu hin Maziin geenye dhugaa rabbii maalo maalo naa taphadha banaatiin naa Meeri rukutaa marfee bannaatiin. eessaa fidda qoy. Marfeen fardaan waraanamee lafa kaa'amaa isuma deebi'amee waraanama. Malee addisii miti. Garuu kun addisiidhaan dhabana. Mee na galchi nama lama inni kun hin galfamu beektaa gamaa gaman. Dhugaa rabbii qoy. Utuun ka'ee si mo'adhee maal goota mee utuun ka'ee si mo'adhee. Hooyi! Lamuu ani jara kana yaa'an jedhaan kaa. Wuyya abdoo. Achii ba'a Nama kottaa dhibba mee. nama Abdoo meeqa kana si biraa jala jira kottaa. qoy. Nama Nama meeqa si jala jira. 127 124tti galee. Innaan illa. Qoy egaa. Laa amma kooti siin oone immoo maa giftii faa siin kennine dhugaa rabbii. Maaliif naan kennine maa ijoo hin beektanuu warri jala jirtaa? Laa laa naa kennaa bannaatiin mee. Dhiira boo'ii yoo ija kana naan kennamu laayikii meerre waan naan darbatamu ni mita hin ilaal. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yee yee bannaatiin hiikkatu bannaatiin hiikkatu ee maalo bannaatiin ilaa. በእውነቱ Kun ነው ela dhugaadha jammaree bar ela jammaree amma tokko ወይኔ jammaree ወይኔ ወይኔ yeey ela yeey ee dhayi ቅጣትን dhayi innana ammallee ቅጣትን ማሻአላህ አጥኒ ጊፍት አጥኒ ጊፍት በእናቲን ኧረ እባክህ dhayi ela እ abdoon boo'icha rakaabte abdoon hin boosse. ቆቆ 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 ጀነጀነን ጀነጀኑ lamuu dhalaan ጀነጀኑ qixaaxii fixadheera laan lamuu dhalaan ጀነጀኑ Shoorxaan hadhamma mataa isaa firii gochuuf ma yeroo hundaan kanan taphadhu na gaafadhu. Akkana qoy Mucaa qoraal yoo dane qoy booddee si eenyudha. Adabbii raawwataa jira yeroo kana adabbii fixadheeraan. Woy Adabbii fixadheeraan ilaa. Akkana miti gaa woy nyaatama qaaraa na dhufu qaaraa na dhufu abdoo ko. Wallahi Laa qaaraa laa laa kenname qaaraa hindee. Erebaat. Shunkurtii nuu fidi shunkurtii nuu fidi. Marfee waraanamtaa shunkurtii fidi shunkurtii shunkurtii nuu fidi. Inaaf. Qoy qoy qoy. Qoy dawwaleen gaafadhaa dawwaleen gaafadhaa qoy. Maali? Maal dawwalti naa gaafa? Wallahi qaalitti dawwalee gaafachuu baan biraan qabu sun wallahi jara nyaata manaa naa fidani. Boo? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aw bannaatiin shabakaan isa qabeera. Shabakaan isaa dideera. As goraa warra jirtan as goraa mee bannaatiin. Ante? Si maal taate? Shabakaa inni irratti dhaabatte. Bani gaa bani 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 samma. Guruppii kunoo qabi narraa. Qabi qabi. Narraa kaasi. Kaaseera bar. Fidaa fidaa fidaa. Laa bannaatiin bannaatiin naadhaa bannaatiin nama na jalaa deemee Wallaahi ka'e ammoo abdoo maatama baate. abdoo kana gurra qabachiifna bakka akkanatti laa. Qoy qoy. Maal dawwalleettee kaafte shunkurtii dawwaltee mana gaa waamtaa? Gaafachuu kana wallaahi. Qoy qoy Yoo nan mucaana gaafadha nan kana gaafadha. maal goota Wallaahi jennaan. nan gaafadha bara abdoo na galchi akkanatti namni hin galu bannaatiin akkasitti namni galuu hin danda'u. Qoy Akkanatti namni hin qaalitti galu isa kana dawwalee gaafadha. zimmeedhaa daawwadhaa. Shunkurtii nuu fidigaa. Shunkurtiidha moo Ammoo maaliin ta'u jedhama. gaafadha? Muca maayyee laatu'a. Maal? Shunkurtii fide taane. Ijoollee Waalaikum warahmatullahi. dawwaleen gaafadha qoy. Caluma sagalee gadi qaba. الو مرحبا في بيت بيت انا عبدو بيت بيت حق فطور. ايوه ايه ايه ايوه ايوه اه الحين يلا طيب. Maal abduu abduu shabakaa kee. Waan hin kijibaar wayiitti fakkaata wallahi rabbiin naa kaasu bilbileen gaafadhee ka'e. Maali? Qoy maa eegaa maal hin jiru shunkurtiin naan jedhane. Laayikii ol darbadhaa. Ay abduu ay abduu qaaxaam fi Namni 39 maal maal godhatan dhugaa rabbii. 39 maa asii waa darbadhaa warri beektan asiin maa inni darbatamu geemii taataa godhaa ol darbadhaa. Yaa Abduu maa raboon. Ilaa itkat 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 bannaatiin itkat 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 itkat. Waa tokko inni abdoon faayidaa isin hin qabu. Kan isin bashannansiisu asuma meedarra darbadhaa. Darbadhaa warra beeku naa fidaa. Yoo warri hin beekne abdoo dhiisaa. Isin jaalala qabamte malaa taa'etti. Arra bannaatiin maalo maalo naatu kaa maali dhibba dhibbuma nan gashitanii dhugaa rabbii giiftiidhaan na gashaa wallaahi. Warra achi jirtan namni akka eenyunni eenyunni akka akka fedhe akka fedhe akka fedhe akka fedhe qotas maal acheen si argaan jira qotas maal acheen shunkurtii waafatee ga'e abdii geera abdii ogiif shunkurtii waafatee ga'e akka akka fedhe asii namni tokko waa naa kennaa hin jiru maal hedduu naa kennaa nam maal eegaa jirtu warra jirtan Limitanii ta'e namni 117. Akbar. Ee akka fedhe akka ilaalaal eenyunni eenyunni way akka feetee moo eenyunni abdootti na waraana Akka feete Wallahi waraanamu. Wallahi akka feetee nama na chire kottuun jedheemi Ilaa gubbaa ilaa itti dhayyaa. ilaalaal gurbaa siidhumattee bakka shunkurtii waan wallahi akka akka feetee darba taa'e rabbo akka feeti ila warri kaan maal hedduu Rebernaatiin maaloo maaloo. Mo'ame kaa wallaahi mo'ameera. Ayyii. Mo'ame. Ilaa akka feetee bichan ayyaa akka feetee. Wallaahi. Warri kaan maal hedduu Godinaalle godinaalle. Warri kaan hin beektanuu. Naatu qaba naatiin warra isii tokko tokko. Waa waa. Asa Itoophiyaa poopoo. Asa Itoophiyaa poopoo. Yaa Rabbi. Waa beeru Akka feetee wallahi. Maashaallah. Maa maa Ana Itoophiyaa boom. Maali Wallaahi kun? akka beekte magaalaa ta'u wallaahi gaafa keetii ani na dhufa. Maa inni boo'ichi inni na bira kaa'ame? Wallaahi wallaahi. Hin taatan hundi Nama keessan. soddoma Maal hedduu? nama jaatamaani. Guys ispoortii hojjetan keeraa yaadduuti chaalenjiidha. Nama 140. Nama 142 maal ta'e? Wallaahi wallaahi nama 67. Asii nama 142. Namni beeku hin jiru simmettanii koomentii barreessuu maal? Maal nu meeru wallaahi si galaafatanii wallaahi addii kanatti eegaa hin jiru ati wallaahi inti emmii fiddan si haaraan namni akkas jala baay'atuun emmii fiddan si haaraan. Amma dhumeeree rifeensichi boo'ichaa kan kun. Maal boo'ichi kana caala maaltu jira kan ispoortii hojjedhu? Kana booda hin jiru? Hin jiru. Wallaahi. Wallaahi yoo hanqaaquun dhufe qoyi dhagannee fuudhee dhufaame. Kan ispoortii hojjedhu anarra hanqaaquu nan dhugaa ana yoo hanqaaquu na barbaachise nan dhugaa. Wallaahi. Hanqaaquun ofii bu'uun jiru as. Jira Dhiiree jira doktora doktora jettu naan jedhina. Maal hedduun darbattanuu asirratti. Meerreen boo'icha na keessanii. Sichi naa geeddaramuu hin danda'u jechuudha. Na 338 ankoo 500 419 hojjedhu. Haa na laala. Lala footoo na kaafadhaa. Maal lala? Miti wallaahi dhugaa rabbii ani intinaa fiddan si haayiraan kanarratti Hin garuu namni beekan baay'een jarri si jala kun. jira. Hin beeknudha. Hin beeknummaa inni. Wantichi imeelii gaafata kaa yaaddi zimbiloo miti. Imeelii gaafa Zinoo jira. zimbiloo Imeelii. Akka feete wallaahi gaafa keetii siin taphadha. Dhibbaan dhibbatti dhufee si taphadha. Akka Annu feete meerii mo'achuu. asitti kennaa achitti Akkanatti naa naa. kennite. Alaa wallaahi akka feete adaa Itoophiyaa boo. Qoy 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 dhaqeen fudheeru. Amma sitti keessuma taa'e. Tigree subuqna yaa'e. Tigra. Oh wallaahi Tigree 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 oh subuq. ቦሮኪበኒ ቦሮኪበኒ ምን ሜ አይ ነው እንዴ? ሰላም ነው? እንዴት ነው? ኦ ጠፋ። በሰላም ነው? maal fiddee dhufu? እንኳን ደህና መጣህ Jira. kana kan eeddane amma amma Irraa lammaffaa baatee sitti jalla Waalaikum ilaali. salaam warahmatullahi. Kana booda mo'atamee jennaan yaa ijoollee. ወላሂ እኔ የኔ ነው የኔ አብዶ ነኝ አብዶ ነው። Maal dura poolis ilaa በእናትህ dura nyaachuun akka inni hin mo'atamne amma kana booda natti hin barreessinaa dura koomintii isaan nyaachuun bira dura asii kaachuu na akka hin taane hin beektu ati jala ee dura ee ee lakkaay ee dhayi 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 ናው dura nyaachuun dura kaachuun ta'u sitti beera. eenyuun eenyuun ni achi jiru mee qoy abbaa sana baree dhiirumattee itti qoy boru hedduu ati oltu laala Maali? Beer asiin darbattanuu maallaa hedduu namni 145. 45tti na kuta 45 tu kenname maal rakkina qabu. Akka feeteen koo eessa dhatte egaa Zimbiloo miti wantichi bar zimmi kennamu. Ijoolleen hin beekan. Bara ilaa warra beeku. Hin kennu bara. ምንም ችግር የለም rakkina hin qabu. Miin ችግር Akkasuma የለም jedha. Afaan kee tasa isi. Maalee gaaritu warri na jala jirta. Maaloo gurbattii tana erga kee argaa kee maal si godhe koo isirratti waraabe Isa dhiisi boo. Nama- Haasaa isaatii isa. Ee. Akka Laali feeteen wiidi bakka. dirtu jedhe sitti meera. Ansinuma sitti meera baar. Wiidi dirtu Akka jedheera. feeteen na jalaa deeme. Nama na jalaa deemee jira akka feeteen. Akkamitti maali nama danuu jira duraan na biraa nama danuu jira yaani nama giftii naa kennu nama hedduu jira. Maalee Jira. guree na jalaa deemanii. Adduma laaluu ennaan meerre dabadanii. Hmm? Nama kennuu beekutti fi naa godhaa. Marfee kenniif. Marfee miti saatiin kun inni marfee ni jiraati. Ajjana taa'anii marfeen nu waraana maa fiddee jedhaa jiru. Maaloo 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 laa ilaasii kana laa maaloo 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 meerii ani. Naan kennamuu ijoollee ol kennuun beektanu. Ol darbadhaa Wallaahi nam tokko asitti sii kenne. Namni asitti awwaala sii kenne sii naa kenne sii kennuu hin danda'u bara. Numeeriin si dhaafan kenne. Ilaa ilaa. Adaa abdoo toobba. Ishii. Ii wallaahi hin taatan ijoollee. Hadhumanis hin bare. Wallaahi hadhumanis hin bare. Wal dhabnee Wallaahi wallaahi dura an abdoo miti wallaahi. an abdoo miti kan abdoodhaa ol yoo naqe namuu achiiftu hin Jira jedhamu. nama eegas waan qabas hin jedhu. Waale Natti waale. kolfaan Rabbumti si wana maal goone gaa. Alaa. Namni kana hunda nama 150 maalaa godharee? Hin jiru. Nyaachuun dura nyaachuun ta'uu jedhee sitti meeraan siluma. Nama 160. Namni tokko namaa kennuu hin danda'u. Simmira kottaan ilaalaa. Nama 160 namni 160. Jihaarte. Meera dhaa jabaadhaati maal hedduu. Oi. Yeroon sin jedhu waan nama qallaadina seeta yenee na'u yenee na'u Natti jedhee irraan siluma. obbuuteetti maalee gaa'eef. Abshirii maalaa godharee? Abshiriin bishaanuu ishee kiyyuu bishaan nyaachisa. Oh. Saayinni abshiriini. Guftaa bicha sabni abshirii jedhama. Achi argaa jirtanuu? Wallaahi dani na namaa hin faayidaan qabu. Hin rabbi gooftaa. An dani nan si'aan ergasii. Maaloo danina maali jechuun namni. Hin beeku kaa ergasii hin bartuu. Hin beeku maali. Maalee dargaggeessu. Inni namni waa baradhaa jedhu hin warri beektan warri keessa didee Galatoomi galatoomi. Amni ajjeeftu ganama marsee waraannatti. Inni didee ol darbachuu. Jirtu naguma. Ilaa kan abduu laalaa kan tatatatataa godhamu. Bira gaa an jira jabaadhaa laa kutaa an jira bira. Ilaa bi ee maaleen maaleen Dura kaachuu dura Tokko- kaachuun dura ee. nyaachuun sagalee sitti meera sitti meera. Jabaad jabaad namu atti ilaa mucaa'uun. Na duukaa ila maallaa godhe. Na ta'e wal duukaa. Isaa miti waar. Marfaa sanyii lafa. Dhar. 88. Hey hey hey. Oh! Wow! Ana abdoo booboo. Ana abdoo. Waa abdoo abdoo ilaalladhu gaa ilaalladhu. Daqiiqaa gidduutti daqiiqaa gidduutti. Uwwi nyaatamte gaa. Akka feeti asiif achi hin fiigin taayisu as naa taayi. Ittiin kennin achi. Dhumarratti waajjisanii wallaatiin dhumarratti waajjisanii. Araba. Mina rakkina Kaayi qabu rakkina hanqaaquu qabu. fidi kaayi hanqaaquudhaaf shunkurtii fidi. Akka feete achi hin naqinii. Shabakaatii sii qabe hanqaaquu dhusiimna. Ee natu moo'e. Maal godha ree gaa'ee hanqaaquu dhusiimna sila. Qaqala. Kunoo dhufaa jira ammallee. Jechi dhaabateera jechuudha. Waaw. Iddoon naqaan hin jiru kottu. Warra dhibba. Tokkoof tokko. Maa booddee naa kenna abbaan naa kennaa jirtu qoyaa dhafataa ol goonaadhaafi. Yeroo hunda mataa keenya hin bashannansi eenyu goona. Jechi Warra naa akkasii. Kennitan amasagginaalloo. Maa. Thank you, thank you, baay'een sin kabaja, baay'een sin jaalladha. Homaa miti, rakkinaan qabu. 436, 490, rakkinaan qabu. Kanaaf warri naa kennitan baay'een sin galatoonfadha, baay'een sin kabaja. Garuu alana irratti immoo namni ajjara jirtan akka feeteen achi deemee maan deemne hin deemne, wallaahi akka hin deemne nan beeka. Achidha Akka hin akka deemne nan beeka. feete achidha naan maqaasii kenna. Nama maa akka feetee qofaa miti bar, namni biraas jira anko. Amma lafaa ergime. Ayya. Lafaa ergi. Tokkoof tokko. Tokkoof tokko. Kaasi. Adaraa abduu kana biyya laabaa warra achi jirtan nu as kottaa. Adaraa Maali isinitti ijoo erge ergi kan lafaa ergi, sitti ergeera qabadhu. Haa, hanqaaquun hin fidamu. Namni kun diina Ispoortii keessani. Namni kun diina keessani. Isin waraanaa jira laa namni kun amala yeroo tokkotti ergi kaa. Ati achi as eela, ati achi as ergi, ana wal duukaa walitti dhufe. Anatti ergee amma immoo ergi. Ergeera bar. Num. Ilaa warri naan kennine qophaa'e. Ergeera amma. Wallaahi num. Nama nan dide kaa. Ishee laa amma hoo. Amma ergime. Kunoo gadhiiseen jira. Ilaan deebi'a maal ta'e. Wallaahi. Oh! Ah, in እንቱ ቆይ ጠብቀኝ፣ እዛ አትሂጂ፣ እዚህ ቁጭ በይ። ጠብቅ እንቱ እንቱን እዚህ እናገኝት dhugaa rabbiitu madde. ላላላ እንቱ እዚህ ነው አንቺ ቤት፣ የአንቺ ቤት ማለት እዚህ ነው። እዛው ቀርቷል። እሱ እኮ አግኝቷል ሚስቱ። ኦ ማሻአላ በይ እንጂ። Bayeen deebi'a kalas, bayeetan deebi'a kalas. Ati በይ deebi jabaatu. Bayeen ደቂቃ deebi'a kalas. ደቂቃ tokko. Daqiiqaatti hin ሸበካን ነባስ እንቱ ማሻ Qoy sitti አዎ erga. አያ። Alaana namni jalaa deeme ka akkasinaan. ወይ እንቱ Qabadhu ka. Dura kaachuun dura nyaachuun. መሳጣት ትችላለህ። በእናታችሁ እንቱ ታውቃለች ወይ? ፎቅ ፎቅ አዎ ከማን Eentu eentu eentu. akka Na na feete na koo na. akka feete akka Na feete na gaa na. eessa jirta gaa akka Wallahi feete akka koo akka feete akka feete ati akka feete ወይ akka akka feete. feete. Laa dura nyaachuun dura kaachuun ta'u warri na jala jirtan hin sardamina ammaaf dhuma xumura irratti wayya xumura irratti Sadii ammaaf. Qofa kam sadii qofa kam muna itti naadai እንቱ eessa ila akka Eentuun feete eessaa koo beektu? Laa ilaaha illal eentuun achii tuqaatti dhugaa argeen kee kunoo eentu የኔ ፍቅር የኔ ወድሻለሁ አዛ akka feete አዛ koo ማን akka ወድሻለሁ ወዮ ወዮ አዛ ወድሻለሁ አይደለም የኔ ወድሻለሁ እንቱ ለ በቃ እንቴ ሚስት ሌላ አግኝተሃል። ዋው ዋው ጉርባ ኢዳ ወው ኢዳ ወው ወው ኢትሁን ኢትሁን galatoo galatoo ambassaa maqaan kee akka Ee, ee. feeteen gaa akka feete kaleessuma foloo jalaa Jabaadhu. qabna. Wallahi galatoon baay'een si galatoonfadha, baay'een si galatoonfadha, akka feete baay'een si galatoonfadha. Jira namni namni jira. Ahaa sadii booda Abduu kennamnaa hin hojjetu. Wayya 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 Naasiroo jirta fayyaa keetti. እኔ ኑሜሪ ነገ ቶሎ በያ። Akka fe galatoon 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 garuu akkan hin mo'amne abdiin qaba. Maaliif jennaan hin mo'amu dhugaa. ማለት ማለት Dubartii ማለት ይኸው abbaan kana maqaa kee annaan qabaat laa naa dubartii jiraadhu maaltu sodaata? Mu mu'ee kee abdii kee mu'ee kee abdii kee ወይ ማኛ Doktora nama maal ilaa gaafatte kana malee marfee nama Oqal waraana gaarii miti, namaaf gaarii miti. Jabaadhu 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 mu'ee kee abdii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu nagaa keessanii Akkana uyyee gaariidha. Yee yee yee. Haatumaa Sultaan Oromtii Arsii I love you Sultaan wallahi mo'atte akkana akkana Sultaan marraa lama mo'atte dhugaa rabbii yeroo duraanii walitti aanti marraa lama. Wuu Sultaan jabaadha jabaadha mucaa qashtii mo'achuu danda'a. Yee warri yee kaan yee kennuuf yee. jettanii wallahi sichi wal barsiifna waan akkana abbaa kennu jabaadha jabaadha. Gidaajii na'u gidaajii na'u gidaajii si kennanii. Wallahi barsiifamuu qaba Lakki ilaan jalaa dubartiin ba'uun waraana beeku. naan si kennanii. Qoy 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 hin jarjarin, hin jarjarin, suuta suuta hin jarjarin. Ichi siinuu fidi kompiitarri nuu. Fidaa irti. Sultaan har'a hojii Jabaadha deema. jabaadha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warra dhuftan. Jirtuu fayyuma? Yaa isa laafata isa du'aa jirtu bonnumeeri. Yaalaa. Akkan isin jedhe. Kan isin jedhe waa biraatii miti. Yaaniin jarjarin Tokkichaan suuta immoo na suuta. boosiftu diqqa dara. Daraa isa nu kolfa achuma inni irraa ba'an. Sadii aan achuma. Akka feetee koo eessa jirta gaala qaqqabi ila akkana. Godinyaadhaan. Ay akka feete waliin sii kaa wallaahi. Baay'een si jaalladha, baay'een si kabaja. Akkana. Ati maa gammadde? Qoo hin gammadin siin jedhaara, hin gammadin, yeroo Akkana. yeroo boojitu jira. Gammachuun baay'ee dhiichisan, baay'ee obboleessu. Dhiichisan baay'ee jabaadhu. Rakkina hin qabu. Annama kadhadhu, itti gad, itti gad, bichaa laa itti gad. Sidaariidhaan Bichaa si. sidaariin kan shunkurtii fudhadhu kottu. Kan shunkurtii fudhadhu kottu gaara. Intalootti dawwal. Intalootti dawwal. Giiftiin mootaatu ulaalaa sii kana ammasitti laa sii kana sii kana xiqqoo xiqqoodhuma jechuudha, sii kana isitti sadii sana beektuu isii sadii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Isii sadii, isii sadiidha. Isii sadii. Wallaahi hin boojja, hin boojja, yeroo ati boochuu jira. Yeroo ati boochuu jira. Sitti ni Maa maali? Sitti miira. Yeroo ati boochuu jira. Inni hin argitaa miga. Esseentu ka ila. Eh, isii sadii. Akkana. Isii lamatina namni Haatuma. kuni namni Wayyoo wayyoo, harki koo achitu ka'e. Yaani si. Faatuma nama sadii kan naa kennaa. Amma kana keessaa nama sadii naa dhaayira. Akka feete Faatuma ammoo tokko immoo Akka feete natti jira. Ila nama afur naa buuseera. Nama afur. Nama akka. Dhiirumatti Rakkina bakka. qabu, rakkina qabu. Dura nyaachuun dura kaachuun ta'uu sitti meeraan. Dura nyaachuun dura kaachuun hin ta'u. Tish. Maalee gaa Yesh. akka feete maal gocha jiraat? Maal gocha jiraat? Achitti an si argaa jira. Achi jirtas, achi jirta akka makkaa. Wayne Meeshaa sii wayne. kennaa. Arra dhugaa rabbii, dhugaa rabbii. Maalo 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 maalo. Yeey yeey. Abboo. Itti rakkasaa gaa, itti lukkusaa. Yeey. Ilaa nama afur, nama afur dunyaa duukaa jiran. Nama afur malee warri kaan kennaan jiru. Allahu akbar. What? Achi jedh, achi jedh. Laa garuu Laa ilaaha. garuu maali beektaa? Wallaahi namni Achi jedh, achi giddi. jedh. Achi jedh. Ilaa gateettiidha moo eessa? Eessa Jara. na waraanta qoyi? Dugda kee. Naznaaza. Achi jedh. Ol kaayi. Miti. Ol. Kan ispoortii rakkina qabu inni ispoortii isarraa isarraallee ispoortuu. Jana janu jana janu damuudhaan jana janu jana janu jana janu warri Dubaay nagaatti qixaatiin kana dhugaa qixaatii koo raawwatee Ammallee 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 dhaabadhu daqiiqaa 5. Jana janu jana janu damuu jana janu. Jala jetta Yaa, jala jetta. Ati qixaatii achitti si barreessan, qixaatii achitti si barreessan akkanaan shortaa Maali? TikTok. Yaa, waan hin qaxxaamu jechuudha, qixaatii fidadheera. Qixaatii waa nyaachuu waa dhuguun hin jiru. Kanuma malee waa cabsinee daakuu waan akka hanqaaquu hin barbaachisu. Hoo shunkurtiin jiraate nyaadhuu dawaadhaanis fidi. Wallaahi shunkurtii immoo daawwalee naan kunoo sii finne jedhanii hin finne. Abshiru. Wallaahi Eh? sii finne jedhaniiru maa hin Asir finne. buu laa laa laa. Raayyaa nuu jedhe. Raayyaa yookiin quraana fidi. Quraana fidi. Quraana. Quraana fidi. Irraa immoo dabamuu. Hin sirbamu. Qarahu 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 qarahu. Maal qaraata? Achirraa yoon. Okay, warri. Wal fajirii fayyaa isaa nuu qara yaasaan dheeressini. Hizbii moo quraanarraa? Hizbii akka kanatti akkatti dhiiti. Ani akka kanatti siifan qara. ماشي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي هجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وفرعون ذي الأوتاد Akkana الذي miti. إيه Ni qajeelchi. إيه qajeelchi. Achuma kaasi sirreessi gotta. الذين طغوا في البلاد يعني ألم ترى ألم ترى رنكاس ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما Inna الإنسان rabbaka إذا labirmirsaade jedhe. إن ربك رب المرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربه أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه Akkana فيقول miti. ربي Akkana miti. Sii ta'an jirtu quraana fudhadhu. Nutti hin caccabsiisu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hin caccabsiisu. والفجر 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 Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Muuzitti mana hin والشمس dhageessu. وال Aaw masreen aaw madaali malee chaalenjiin inni kai sirbii minaaminiin aasfaligim. Qaqara'u. Hanqaaquu hin nyaatu. Shunkurtii hin nyaatu. طيب فنوتي Achuma القديرة. achumaa kaasi. Achumaa kaasi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي هجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونامه فيقول ربه أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربه أهنن. كلا بل Ahlan. لا Ahlanii. أهنن جدير إيه إيه والله كنا قرآن سينا قرسيس أهنن. كلا بل لا يخافون كلا بل تحبون العاجلة. Achi. كلا بل لا تكرمون Kallaa bal'aa كلا tuqmuuna yatiima. إيه، كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا ت... ولا ولا ته... ولا تهادون على طعام Walaa tahudduuna. المسكين ولا ت... ولا تهد إيه؟ Walaa ولا tahudduuna ولا alaa ته... ta'amil miskiin. ولا تهدون على طعام المسكين وعام كدما كلان دما لون وتاكلون وتاكلون التراث Quraana irra laalaa erga والله miti. إيه Quraana irra laalaa قرأ akkanatti caccabsisaa. نعم فقدارا ندينا فقدارا وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا بلغت كلا إذا كلا إذا Kallaa izaa بلغت الأمر dukkatil ardu dakkan dakkaa. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لآياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس مطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. Sirreeffadhu. Sirrii miti ammuma addaa numeeri at ati antiikoota at sirreeffadhu. Quraanaa hin deemaa jirta malee jara gara gadi bulleessaa hin jirtu. Bulleessuun Hin irratti deemin. jira, sirreedha. Gaara gahuudhaan fiigin. Yoo fixaa deema achi bulleessaa deema. Amma hoo dhaabattee fuulduree namaa sagachiisuu jettee sanaan akkami akkuma kana dhaabate namni sitti maa olaa? Gam. Sirreedha, sirreedha. Akkana. An beekee miti garuu waan waan amman qara'e lat maa inni ammoo nu boosisuufi ammoo qaraata wallaahi ammoo abbaa mo'atame hin qara. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuuf jiraadhu shurxaa. Dhaa ol dhaa. Wal fajrii dhuma ammaatu bulleeffatamu. Dura kaachuun dura nyaachuun ta'u jechuudha. Dura kaachuun dura nyaachuun ta'u. Nama lama galchuu hin danda'u inni kun gamaa gaman abbaa eenyuun guddaa isaantu qabee jira. Gatu gatu gatu, jabaadhu biroo koo, jirta. Qara quraana ammaa sirreeffatu kana ollaa dhaasin. Laa, quraana quraana sirreeffadheera, situ qaraa, situ qaraa. Oommoo atame wallaahi nan qara. Biizinillah, biizinillah, situ qaraa inshaallah. Yee yee, itti gatu bannaatiin. Aree, waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkana laalaa wanta jilaa akkana laa. Oo barbaadan ilaa fuuluma koora quba kee keessan ilaa. Danuu miti. Irraa. Naa ishiidhuma sadiitiin sadiitiin fisanii. Amma nama galchuu hin danda'u gamaaf gamana jedhu. Nama meeqa si bira jira? Badhaafni affeera alana wallaahi. Nama meeqa si bira jira? Nama meeqa? Nama nama 180 90 akkasiiti. Qura'aana. Nama 326ti. Eme maal hedduga? Kumaan hin geessanuu kan? Kumaan. Maal, nama 300? Wallaahi 319. Abeet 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 abeet. Wallaahi kana bar 300 bar tokkuma tokko sii tuqan jechuudha. 300 kun ammaa sirra wanti qabdu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessan waalaikum salaam. Yee yee. 300 tokkuma tokko. Jedhan waqiyaamaa. Qoy silaa dhagaan jiru eenyu wayitu qaraa jira ta'e mee lakka hundi beeka utuu beeke kenneera. Hin beekan ijoolleen na galchi amma isin galchaa jiru amma nama lamaan jira. Abdii sabaa ilaa kana abdii sabaa wayi wayi sibicha harki na harki koo achitti. Isiin profaayilii koo irra kaa'atte achi naa teessoo kotas. Hooy buuse irraa bakka profaayilii sana. Hooy zimbiloo foolootti naa guddifattaa. Kotas. Gaafa tuura. Namni galuu hin danda'u akkanatti obboleetti. Warri duubaaf dooteessu ganama si fuxuuran sirratti godha. Sii dhumatteetti. Asin nuuf eeyu siin qote. Kana sodaattanii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amiin amiin amiin. Jazakallahu khairan. Yaa quraana bulleeffadheera lafaan karaa isa numeeri numeeriin achi jira gaa. Yee yee, ilaalaa bannaatiin ilaa tuqaa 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 laa ilaa gatu bannaatiin. Abdii sabaa wayyoo wayyoo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Siif kennaa siif kenne. Kennaa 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 malee marfee kenna. Marfeen jira laa warra achi teessu. Abbattii sana abbaa taate nan ilaala booddee. Numanne numanne anaamu anaa numanne nama 400 maaloo maaloo dhugaa rabbii wallaahi sii dhumanne. Jabaatu miirrere nan wara wallaahi. Maana maanti Anuun kun beeku wallaahi. Na wallaaledha jecha. Anuu Maasii eessa tokko. giftiin hin jiru dhugaa rabbii Eessa giftiin tuqan? laa 400 kana keessa giftiin hin jiru. Ammoo dhaqee kutee kaa. Ammoo dhaqee kutee. Sii dhumattee abdii bulchaa abbaa namaaf disti. Allah wayyoo wayyoo. Maa Allah abdii sabaa jedha wallaahi wallaahi. 100 wayii qabna. Naa jiraadhu wallaahi. Maaloo maaloo bannaatiin. Abdii sabaa. Wayyoo. Qoy maan Wayyoo. Wayyoo. Qoy beekaa maaliin hin jiru gaa quraana fidadhu. Haasaan inni kanaan jiru. Akkana wallaahi harki koo achitu hin jedhe uff abdii abdii isa baasan isuma bicha harki koo achi isa bicha tol darban maallaa hin duri kaan. Abeet abeet abeet. Si. Oh my God, wallahi wallahi dhibba shan moo? Wallaahi naa jiraatu. Ilaa ammoo nama Dhumatteetti riqicha wayyoo wayyoo akka feetee koo akka feete abdii sabaa Faatuma wayyoo wayyoo riqicha jaalalaa wayyoo wayyoo kana riqicha jaalalaa jabaan harki koo achitti. Nama akka kanaa kanaa malee nama jala nama maallaa godha warri kaan maallaa godhaa jiru. Ijaa iyyoo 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 mali iyyoo iyyoo mali. Maalo maalo wandaatiin. Maaliif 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 Bannaatiin meeqa akka meeqa feete darbadhol darbad wayyoo wayyoo Faatuma Faatuma naa jiraatu wayyoo Faatuma. Qabdu. Maa quraana karaa Maqeen kan maali qoy? Keeti gaa. Hai, salaam alaikum. Haasaan tokko hin jiru. Alhamdulillah. Dafee wallaahi jarri amma harki kee harki keessan maal ajinii godha gaa. Harka kanaan riyaala lakkaa bulaa. Naa taphattan galatoomaa Abbaa dhibba shan garuu maaliif Abbaa dhibba hojjetan shan rakkinaan qabu. Rakkinaan qabu. Boo'icha barbaachisu abdoo koo haariin barbaachisu. Waa tokko taa'e. Bu'aan dhibbaa hojii wallaahi hin bo'u. Laayivii immoo na baasaa jira. Eenyuun koo laayivii irraa na baasuuf. Maalidha? Okee fidee na baasuuf ila qophaa'een jira. Maaliif baatere? Wallaahi hin beeku ani. Ati qara holla qe'oo keessa na tuqe na baaseera bakka. Yalla, okee sana tunnaan. Yalla. Maal hojjama maaliif nama nageessaa? Nan dhagaa waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان حرام. الرجيم ምንድን ነው ሐራም? بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بآد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وعليكم السلام وثمود ورحمة الله. الذين جابوا السكر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد إن ربك رب فأما المرصاد. إن Akkuma ربك quraana irra laalaa akka mul'atu. لا ما Hin caccabsin سري quraanaati. Sirrii miti إن yaa ربك ustaaz. An quraana sii fiduu. إن ربك لبال لبر لا لبر مرصاد جري كله Akka dhaqoo لا quraanan sii fidaa dhaabadhu. جزاك الله ما شاء الله ما Yalla. شاء الله جزاك الله خيرا namni koo yeroo chaalenjii kana maaf bakka shadda shidda qabu jabeessi okkee hawwinan jabeessi rakkina qabu shaddii bakka shaddii qabu inna rabbaka jedhee keelaa inna rabbaka inna rabbaka labbir la Qaxxii dhibbatti. Hayi qoy mee. Hayi. Haasaan dheeressin. Dhaaqii raaf ibboo. Oo maali jiti kun. Kaalu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لبل مرصاد مرصاد لبل مرصاد سري ده لبل Maal مرصاد jeet? Maashaallah jabaadhu. Yaayyee. Ee. Qoy qoy achittan si fakkadda nana fakkadda oo barbaadde Maa achii kaasi bakka. Hin kolfinaa. Namni hooma beeku wal hirkatti qabaati. Eegaa sirriidha qabuun sirriidha ko inna rabbaka Amma laa labil qarayidha. marsaad Amma kunoo sii dhufeera laa. Qarayi. inna rabbaka labil marsaad Achii kaasummaa farankaa fixamu. Shabakaayyuu inna guuttattee rabbaka waan arge waan hin taane laalaa ol taa'u. فأما الإنسان إذا ما Akkana ابتلاه miti boo. Achuma irraa kaasi maa sawaaba qaba malee. Maa rakkoo qaba. إن ربك لبالمرصاد فأما Abbaan الإنسان akkanatti إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربه Akkana miti أكرمن. addumaa intaatee ofti achii kaasuu. Iddee kamii? Tokkoffaa Gara olii. Bismillaa dhumarraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل فنك وما تنسي Kolfaan qabu. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربه أكرمن وأما إذا ما Kooti mokee. Kooti mokee. Kooti mokee shabakaa. Kan isaatii sirrii miti hin jedhinaa namni qaniidhaan waa biraatiin. Anqara'ee miti jabeessuudhumaafan. Ittaan jabeessaa malee. Wallaan si mucaan dadhabe shawoo shaanni koo dhumateera. Deema jiite. Kana isatti aloo mucaan kan isaati shabakaa. Yaa Mahammadu. Naam, dhaga'ama. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam akkam abboo? Nagaa jirta. Nagaa. Akkami nama jiru? Intee maasha Allah wallahi yaada gaarii jirta, waan gaarii godhaa jirta. Gaddas si arguun ture Ustaaz Naasirii waliin laayivii irra turtani. Naasirii miti Abu Muaz. Abu Muazii waliin. Tamam. Assalamu alaikum. Akkasii. Waalaikum salaam warahmatullahi Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Jechuun ammas waan gaarii irra jirta wallahi yaada gaarii jechuun akkuma dingata amma onlaayinii irraa seenee sin arge. Maashaallah nu hunda rabbi nu haa qajeelchu akkasitti yaada gaariidha. Isas ka gara illee rabbi irraa haa Waalaikum jaalatu. salaam. Akkana yoo Ajrii chaalenjii guyyaa akkanaa taphatan malee hay akkana ajrii godhii guyyaa hay sirbii hin barbaachisu. ajrii Jaja guyyaa hayaa ajrii feetan ajrii ati gadhaasni qaraanaan galeen nurra inshallah. ajrii guyyaa irraa Maa qabdu qaraa hunda rabbi isaa haa nuu gaa. badhaasu. Arrabni keenya silaa Asirraa wal arrabsuu jedhaa malee jaami keerii quraana wal yaaduu fi qaraa'edha yeroo. wal du'aa'ii walii godhuun beeknu beektaa? Haasaa dhiisaa quraana qara'a. Anoo shaanni koo dhaqee ay Osoo arra wallaahi silaan osoo arraba shaanni koo osoo arraba digdamatti arraba galeeraa taatee jira osoo ammallee. ammootu Tifu. osoo arraba taatee ammootu beektaa nuu laafaa wal Ilmoon arrabsuu wal qaraa'edha. xiqqeessuu wal tuffachuu fi obboleettii xiyya carraa si kennuu haasa'uu fedhii haasa'uu irra jirtaa? Laa koomentiin dubbisa dhiifama haasa dhiifama dhiifama. Koomentii haasa'ani koomentii rakkoo hin qabu waan rakkoo qabaa miti suuraa gadhiisi maal maal fa'aa jettee jala deemtee suuraa namaa laaluu fa'aa jala deemtanii yaada namaa Suuraan hubadhaa malee maaliif hin suuraan maal nama fayyada? Waa tokko barbaachisa faayidaan suuraa qabu. namaa irraa Ijatti maasii hafuuchuu malee. namni nama waan ta'eef Quraana qara'ee nama qo'i ta'ee dhalachuun yaada isaatu isaa. waan guddaadha jechuun osoo cinaan tokko bineensa ta'ee argame illee waan biraa kanaaf namni keenya yeroo hedduu wal arrabsuu fi wal xiqqeessuutti yaada hin fiigina nama waan kanaaf Seenuu akka feete qo'i isin galchaan. Suuraa bayyina haa qara'ee. Badee kan hin jiru. Gini ammoo nama waan keerii dalagu hin jabaata beektaa wallahi rabbi nama laaffisu malee. Shabakaan isaanii rabbachaa. Irraa barachuun hin jabaata irraa barachuun. Kanaaf yoo hundaa'ee rabbi nama qajeelchuu qaallicha amma dhufee qara'es. Maa kan eenyutti shabakaan akkana rabbaan? Maal godhataa jira si? Maa ani eenyutti shabakaan akka barbaadu? Maal godhataa jira si? Kafeete kottu. Shabakaa kan nu rabbashtanii jarra amma. Hin rabbashe eenyu keessantu. Shabakaa keessantu rabbashe. Garaa koo dugda koo. Garaa koo maali? Yaa Rabbi na. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نمري. Abeet. Baga nagaan ما شاء dhuftan. الله، مبروك بالله عليك. جرتا Allah حتى baarik جيمي jira بات wallahi. فيفو. Eh? جيمي تبقى تجيش عبدولي نت. ما شاء الله بوليسين كرن تبقى جيمي. Bucuuzi mataa ammoo bashannansiinaadha. إيه ما شاء الله. مالي رجرتا مالي سجنتان كي. Shaananna jalaa dhumaa jira malee silaa namni qara'uus hin barbaada. اللي أقرأ أمي قرأ فلالو. Ani hin qaraasisu kan nama boodigaardii ta'e nama kan biraa qaraasisu. إيه Nama biraati qaraasisa malee. Mucaan shabakaan si dide inni qaraasisu amma silaa isa faadha. Alamuddiin. أي ما شاء الله ربي سها قرقارو ربي إرقى سها دابو وانت هنديو nu yeroo si arginu maalii fi sitti kaanee nu galchi jenna nama hedduu si hordofaa tana keessa dhaamsa dabarfachuu barbaanna waan ta'eef irratti illee si jajjabeessuu ta'a. Amma rabbiin ol si fuudhee quwwaa kee kunoo aalimni bakka maraa si dubbisaa jira, yaada kee si jijjiiraa jira. Ifin irra taree ijoolleen kiristaanaa si jajjabeessaa jiranii wanti kun waan gaarii ta'uu irraa namni nama jajjabeesse jecha subhaanallah. Kanaaf Ee wallahi. rabbiin ufumaa laalee wanta kanatti si kaase nam tokko tokko shamara irra gorree yookiin wanta san irra gorree waa dubbanna jedhee wanta hin taane dubbata jecha. Kanaaf insha Allah rabbiin jajjabaadhu wanaa ati jecha fixxee jirtaan kalee ganamallee siin jedhee jira. Rabbi abbaa irra gadhaabi irraa kaasuu hin danda'u. Ani bakka takka jedhee itti seenee akka jettee murattee jirta. Murannoon kee kun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Akka ustaazee siin jedhan san aboomaas siin jedhan sanitti murannoon kee qabsoon kee qabsoodha. Bakka rabbi si haa qarqaaru. Bakka jirtutti rabbi si haa tissu. Jabaadhu garuu amma wanti takkattiin an sii dhaamu haati kee jiranii Ee wallahi. ila laal haganaa kana subhaanallah riyaala ila riyaaluma guddoo miti xiqqishuu bareedduu isiitti ergite aayyoo tiyya namni marti na caqeeffata sirriitti na dhageeffata. Isallee inuman ergaa viidiyoo kana argitee sila natti kolfaate. Namnillee viidiyoo naati keenya hin argu jettu miti. Wallaahi sila argite na gaafatte. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kanaaf Utuu waan ila mee aayyoo utuu waan tiyya hin taane akkanatti afaanii baniin baafattee aadam na jaalattee afaanii jirti. Hmm. Waalaikum Waan hin salaam taane warahmatullahi afaanii wabarakaatu. miidhaginaa yeroo dubbattan wallaahi namni hin arga Itoophiyaan illee. Yeroo waa Dhageeffadhu hojjettan mee jechuudha. numeeri bakka tan aayyoo tiyyaa namni baay'een na hordofaa jira rabbiin banii aadam natti kaasee jira akka jidduu kanaaf jidduu banii aadam kana rabbi na tissu du'aayi naa godhaa. Rabbiin akka Ee waan wallaahi. itti na kaase kana irratti banii tanaaf ana jidduu na nuuf olchu du'aayi naa godha tiyyaa. Buna Ee buna wallaahi. ta'oo keessallee jiraate fuudhiitii sirritti taa'ii abbaa kiyya waliin du'aayi naa godhii. Akka rabbiin Abbaan anaafis kiyya waliin harama abbaan nu haa kiyya. dhaabu rabbi riskii daangaa hin qabne natti banee jedhiitii Amiin. du'aayi godhadhu tun amaanaa sitti haa taatu. Isa lammaffaan nama rakkataa ollaa keetitti beektu numeeri na hordofi ni wannaa dhiisi. Yaalla. Komentii dhiisi na hordofi. Nama rakkataa Komentii miti dhaali. ollaa keessanitti beektu jaartii dadhabduu jaartii dadhabduu jaarsa dadhabaa isatti naa kenna ila warra abbaa ibaluu fidaati waan kana hadaraan muumeeritu isinii erge jedhaati danfa ofiirra jedhaa itti naa kennaa akka rabbiin bakka gaarii na dhaabu akka rabbi si waliin harama naa dhaabu jedhaa itti naa kenna jedhiiti saayillee rakkataa ollaa keetiillee hadaraa sitti haa ta'u rabbi si haa tissu waan gaarii irra jirta kallattii gaarii irra jajjabeessaa jirta rabbi umrii keessi haa dheeressu rabbi waan itti nama Amiin. kaasa Waan ufii Inshallah jaalatu rabbiin waa isa hedduu haa sababa kee milkeessu. Namni hedduun ibiddarraa bitamaara jecha. Wallaahi nama qaraan sirbaa waliin oolu hadha kalee dheengaddarraa nama hedduu hordofaa jira. Raayyaa itti deemanii nashiidaa babbareedaan wanna tokko tokko ofii gadhiisaa jiran jecha. Rabbi musababa nama yoo namaa godhe musababa san balaa irraa namni hedduun ittifama jecha. Kanaaf obboleetti tiyya dubbadhu itti godhee bayaan. Ayyee dhiifa. Qaraa jedhee ture mucaan na jalaa maal ta'aa jira naan jettee shorxaa. Maa mucaa isa qaraasi dubbaye. Akkasii. Ishi rakkoo hin qabu. Malee meerree Alamuddiin. Alamuddiin meerree shaanni koos dhume ayiraa hoo rakkoodha yoo jammarame immoo booddee namni isin haaraa. Ammuma yaada qabdan dabarfadha amma shaanni dhumutti. Haasaa hin dhaggeeffannaa isin. Jeliinoo. Jaalmarroodha. Kaba ja sagal qabameera fakkaata shabakaan isaanii. Halo. Qabamaniiru shabakaan isaanii. Ayir kottuu galti laasin barbaada ayira. Kottu. Xaayiroo jimmaati. Ayir kokkummaa kan jettu kottuu gali. Silaasin barbaada jira. Naa gali. Maaltu bade? Namicha baay'ee kottuu ergadhuu taa'e. Asumatti waraannatta. Kottu mee wal gaafanne. Shabakaan deebiseera bakka haasaa. Haasaa beekaa shabakaa sin baasee ture. Ay koi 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 ati naa ba'i ati naa ba'i bakka quraannee namni hin jiru. Ishi ishi rakkoon qaban si hordof akkanumaan na baasi. Yaani. Kottu. Widiitii kee cufattee sanaa teessaa. Numeeri. Kan shabakaa isaanii didee. Xaayiree eessa jirta? Ergadhu xaayir. Farda kee uffadhu maa inni. Ah, salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Farda miti inni gachi gachi jedhu. Akkam ooltan? Xaayira Laa laa maqaan ayyarii keenya jedhu. Ayyarii kaa jira. Maa viidiyoodhaan hin galtuu? Xaayiroo akkamati? Ani salaam alaikum. Ija Waalaikum keessan salaam ilaalaa shaba warahmatullah. viidiyoodhaan gali xaayira. Maali maatti fuute ija keessa laalte? Naan barbaade. Naan abuu shakila keefiti ija keessa laalti. Bakkeen jira bakkeen jira. Abuun Eenyuun abuu laala abuu shaklan Na jedhin hin barbaaddee dogongorin hin dogongorin. Eenyuun jette ree? Eh? Si xaayir. Ayi. Si xaayir. Iluu konaa deebisi. Dhiisi kanas dhiisi. Shabakaa kiyya moo shabakaa keessan ijool? Shabakaan keetii eenyuun jettee siin jedhe. Shabakaa kiyya moo shabakaa keessan hin kukkutana biraa? Kan keeti kan keeti. Shabakaan keetii Shabakaa kiyya moo baay'ee. shabakaa keessan? Gurbaa yaada namicha ammaa jeelaan Oromoo ammaa sirriitti hin deeggara. Akka isaan jedhan maazariitti dawwaltee waama isaan amma siin jedhan hundumayyuu sirriitti hojiirra oolchiin. Immoo Yalla dubbiin sirraa inshallah. jechuudha. Wallaahi Dubbisiiti. ijoollee wallaahi Namni warri asirratti bitanu maatiin hin argu seetu miti. Ani nan viidiyoo argu wallaahi namni kun hin argaa hin jenne sila galuu enna siinii. Laa laa mudannoon qaba erga yaani faayidarii bira Enna siin sila qaqqabee kana machi as natti guurtu wallaahi nu bayyeellee. Tokkol Nee, beekaa. wallahi Maal kun sa'aatii maatii namatti himu namatti ulfaata beektaa maatii yeroo baay'ee ani waa hunduma yoo qaatannis beektaa faayidarii waa hunduma tokko tokkoon argaan jira nan dhagaa irraa wallaahi of sila qusanne beektaa bakka jiranitti immoo viidiyoon kun maqaa maatii maatiif eeguun xaayir bareedaadha. kottu mee xaayir kottu xaayir. Mee deebii haasawaa darbattee kaatee hin deemini. Akkuma akka qalbii harkaa baate illee haasattiin jaallateetu hin taane Aa qalbii qophaa waan hin jira kana si maal fakkaata. Waan keessa waliin haasaan wanti fakkii waliin haasaan tokko miti. Naa Tiiktookii isa naa kana wajjin maali haasaa inni galtise tokko maaf hin galtu ati? Inni utuu ana haasa'u lat godhee na baase bakka utuma na haasa'aa jiru. Inni sila inni tokko moo? Ee inni utuma na haasa'aa jiru na baasee inni achi jedhu qixaaxii narra kaa'eera. Na qaxxa'e bakka. Riippoortii irratti godhaa jechuudha. Qixaatiin kan namaa homaa miti qixaatiin kan rabbi caala. Haa Rabbi nama godhanu hin waan qaxxa'in. tokko. Tu dubbannu ijoollee warra isa jala jirtanu asuma piroofaayilii kanaan nama 181 jira. Piroofaayilii kana jalaan galaati saabiskiraayib godhaa fi mucaa kana yuutuubii Yallaa isaa. na inshaallah hin godhu warri hin goone. Xaayirmee kottu. Viidiyoodhumaan galime haasaa. Warri hin godhin jirtanu warri viidiyoo saabiskiraayib hin godhin jirtan deemaa saabiskiraayib godhaatii viidiyoo ni gadhiifatu illee ilaalaa. Yuutuubii banachuun qofti faayidaa hin qabu. Saabiskiraayib qofti kan faayidaa hin qabu. Yoo bira dhaabbattanii viidiyoo ni gadhiifatu ilaaltanii laayikii hin goonee fi amma viidiyoo gadhiifee viidiyoo sa'aatii 2 dura gadhiifame jiran natti fakkaata notifikashinii dhufeen irra galaa ture. Deemtanii akka ilaaltanii laayikii gootan ofiis abdiin qabaa sumaanii warrumti 190 kun deemtanii laayikii tuqxanii baatanii fi silaa faayidaadha. Birri isin irraan argatu yoo birriin kanfalame kompiitara irraa argata. Sharika googilii irraa jechuudha. Bakka. Kanaan Hala haasawwan hala. Ee Salaamu alaikum. waalaikum salaam. Jirtuu doktor? Fayyaa keessanii? Isiin ammaa diqqa sirkaa baate moo kama qabu? Lamuu kolfitaa Isii kaa? maal darbatte gaate arabiidhaan? Hala. Inna geessu nagaamu shabakaa kiyya Dhagaa kukkutamu akkam akka. yeroo sirbaa malee hin Sabaaf hojjetu shabakaa Hasan hin keenya. yuutuubiin isaa piroofaayilii jalaan galtee argachuu dandeessan. Piroofaayilii isa jalaan galtee Akkuma argattan. kan kennaaf argachuu dhabe xaayiri. Sabaaf Hasan. Wallaahi. Kabaj. Eh? Ishirinii kenniif. Maal? Ishiriinaa maali kun 40 fudhachuu qaba. Ifaan dalagaa. Quufte xaayirichi kun viidiyoo na jalaa qollofte. Itti meen dadhabe. Naa bani hin nageessu. Eh. Nan qoose habiibi akkamati nagaa keetii fayyaa keetii? Fayyaa alhamdulillah jirtaa? Mana kanaan qolliin. Shabakaan qabdoo maal godha gaa? Yeroo sirbaa malee minni. Numeer akkas jedhaa jiru. Piroofaayiliin keessa kana jala yuutuubiin jiru fakkaata. As jala hin Hin jiru. jiru jedhaa jiru. Piroofaayilii isa kaam jala jira. Xaayir. Xaayir. Hala. Tiiktookii kan biraarraan galtanii argachuu dandeessuun takka turee daqiiqaa 5 ja'a Tiiktookii booddee itti isinii fe'a itti isinii fe'u. Warreen hin goone immoo asuma piroofaayilii kiyya jalaan galtanii gochuuf hin dandeessuun. Booda itti Piroofaayilii isinii kiyya fe'u jechuudha. Xaayir. Laa yaani beek kan kootti kan koo piroofaayilii yuutuubii koo irra kaa'uu dhiiseen kan kee irra kaa'e beektaa akka namni warri kan koo si deemee saabiskiraayib godhanuuf yuutuubii kee irra Xaayir kaa'een kootu. ture. Keetee dhugaa. Laa shabakaa sabbaat. Kootuma inni achirraa. Maa Abbaan maqaa naa kee gootan. laa kanuma isaati. Abbaan barbaadan asuma piroofaayilii kee jalaan galtanii gochuuf hin dandeessuun. Doktor Numeerii jedhee jiraani. Xaayiriin Doktor deemtee Numeerii yalla. tu. Nam akkanuma. Numeerii miti. Baga Doktora dhageesse. jedha. Doktor Saaliyu baga dhageesse baga dhageesse galata. Waan Assalamu biraa alaikum. Numeerii. Waalaikum salaam warahmatullah. Baay'ee jenatti mabaasin qaanan sodaadha. Akkam fayyaadhaa? Wallaahi fayyaa alhamdulillah. Maashaa Allah bareedaadha. Hojii keetis baay'ee namatti tola. Akkam mee jiruun? Wallaahi jiruun bareedduudha. Yeroo nagaa nama anaa sana ijuma babaafamaa sil. Jechuu naaf ergime. Najiib bahime. Eebboo. Jara kaani jara koomentii ittani jaba baasaa jira. Maashaallah akka gootu ati. Akkaataa viidiyoo isaa fa'i gadhiise akkaataa sabiskiraabii kan godhanu piroofaayilii jalaan gallee jennaan hin dide sabiskiraabii nuu godhamuu dide. Hin godhama xawaalii. Hin dide gaa akkaataa isaa viidiyoo waraabiti akka itti bananus akkaataa isaa hunda isaatu sabiskiraabii akka itti godhanus viidiyoo isaa waraabii gadhiisi. Inshaallah. Akkasitti dhaggeeffanna. Dhaggeeffattoonni hordoftoonni Dr. Numeerii hundi keessanuu warra as jala jirtanu akka sabiskiraabii gootanuuf isin gaafanna. Akka feete. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani godheen dhufe. Maashaallah. Jirtu? Wallaahi jira. Jirra alhamdulillah. Baga jiraattan yaada daqiiqaa takka ibsadhee baha. Yuutuubiin keellee wannoo isaa sirreessii gadhiisiif siin jedha achumaan beete. Diqqoo si. Kaan jala jira. Isa silaa jala inni kun immoo inni qaxxa'ee. Tiktookii kaan bira jira malee kaan bira hin jiru kaaniin yoo galan daayirektii machi nama fida achumaan sabiskiraayib godhaafi. Asirra nan kaa'a qoyati booddee. Inni biraa waan jechuu barbaade ijoollee teenya numarti kennaa wallaahi dhiiga tokko. Hedduu isin jaaladha hedduu isin kabajaa eenyumaafuu gargar hin jiru. Namoonni as jala deemtanii jecha namni tokko ibsatuuf nama arrabsitan arraba dhiisa waliin arrabsina. Arrabni addaan nu fageessa. Addaan nama tokko addaan wal lolchiisa waan ta'eef waliin arrabsina. Arrabni waliin qajeelchu, walitti kolfa, wal gorfadha, wal jabeessa. Mucaan kun ani ijoollee baaleeti inni jim hedduu jaaladha nama kamii olittu jechuudha. Ani isa nama waan badaa dalagu yookiin ammoo sirballee sirbuudha. Akka barbaadetti narratti haa waraabu hayyama kenneefii jira fuula keessa nafotti. Waan barbaade naan jedhu ittillee naaru onneen isa jaaladha waan ta'eef isas abdoos ijoollee jimmaa guutuuyyuu ijoollee eenyu hin jiru kutaa 11 guutuuyyuu adda hin baasu namoonni as jala jirtan. Namoonni ammootu koomantii badaa barreessitan nama sammuun hir'uutu namaaf sammuu abbaan fedhe numeeri arrabaan mucuq isa haa godhu numeeri hin danda'u ofirraa haa arrabsu dadhabu haa dhiisuuf haa araaramu. Laa hin arrabsin numeeri ni numan arrabsin daadoon fudhatee arrabse numeeri. Laa ilaalmee dubbiiti yaa na baasi abbaan fedhe numeeri haa qeequ. Abbaan fedhe numeeriif jecha hin lolina maaliif jennaan hedduu jaalannaa nama hedduu jaalala argateedha numeerii yeroo kanatti jechuudha. Nuyyuu irratti hin dhiibnu keessaanis ta'ee gorsaanis ta'ee namoonni koomantiidhaan ammoo nama qeexan namni asirra jiru kun yaadni isaa tokkoo miti akkuma quba kanaa wal caalu numarti kennaa jechuudha. Tokko yaada bareedaa haasaa tokko yaada fokkataa haasaa tokko ammoo homa tokko homa namatti hin tolle wayiitu haasayaa. Tokko immoo waan babbareedu wayii namatti haasa waan ta'eef nama kana maraa horannee waliin haa deemnu caalaa wal jaalala haa cimsinu wal haa guddisnu anas haa guddisnu mucaa kanas haa si guddifnu amma mucaa kana umriidhaan anattu dura. Kanaafuu maaliif si bira dhaqee ta'a wallahi haqa inni liivii seenee liiviin seenne har'a isa jala taa'ee isa daawwadha maaliif ni jaaladhe waan ta'eef keessi kee waan isa na jaalateef jechuudha. Kanaafuu warroonni as jala jirtan hundi keessanuu carraa kana argadhe wanti jechuu barbaadu yoo jiraate wal haa jabeessinu ati kana ati kas as kana waliin akka hin jenne wal jajjabeessinee nu dhiiga tokko Oromoon tokko eenyumtuu kanaa miti akka mucaa kana fakkeenya qabannee waliin haa kaanuu isiniin jedha koomantii badaa hin barreessinaa itti dhiisaa koomantiin arrabni kun lafee hin qabu garuu lafee namaa cabsa beetanii. Lafee waan hin qabne lafee namaa cabsaa koomantii badaa itti dhiisaa mee isinumatti haftuyyuu koomantiin sun abbaan koomantiin sun ol isin cinqite of keessa gadi qabaa xiqqeessaati. Maaliif jennaan namni ol lole kamuu ni araaramaa namni kun ammoo isa numeer kana hin beeku qara asumarra arge jaaladha akka obboleessa kiyyaatitti hedduu isa kabaja hedduu isa jaaladha yaada isaa hedduu deeggara. Waan ta'eef namni waan badaa irra jiru mucaa kana sodaa osoo hin taane inni shabaabni kun rabbii ofii sodaatee of qaqqabee waan akkanaa jedhe ani hoo maal eessa jira ofiin jedhaa jira nama akka yaada kiyyaatitti eessa jira jedhee hedduu irraa ofitti gaabbaa jira. Waan kana dhugaa jirtu isin hima hin sirba namni akka kiyya sirbu hin jiru yookiin ammoo geemii taphadha badii kee dhoysee badii teessan himuuf olii gadi hin deemu dura badii tiyya himee badii teessan himuuf olii gadi deema. Nama biyya keessaan arge tokko yoo arge block ofirraa godha. Maaliif jennaan akka waan an hojjedhu kana hin argineef. Rabbiin ammoo dhoysee waan kana hin dhoysine. Rabbiin mee Rabbi jedha laala, faallaa an hojjetaa jiru. Rabbiin dhiisee, Rabbiin tuffadhee nama kiyya jalaa dhoysaa jira waan dalagu kana jechuudha. Kanaafuu nu marti kennaa karaa qajeelummaatti irra namni kun nu gorsaa jira waan ta'eef haa qajeelluu, wal haa gorfannu. Nu martinuu karaa irra hin jirru. Ofii beekaa of goonee nama hin arrabsinaa isiniin jedha. Isinitti dheeresse waan ta'eef yaaduma tana dabarfachuu dhufe. Nama biraatiifis carraa kenni, nu keenya itti jabaadhu isiniin jedha. Obboleessa kiyyatillee salaamu alaikum, nagaa keessa naaf jiraadha. Galatoome atis, obboleessa keenya atis, yaadni kan kee baay'ee nutti tola. Nuti otuu addaan gandaan wal qooduu dhiibne tokko taane muuziqaa sirba balleessuu miti. Deemnaan immoo mucaan kun umurii isaa xiqqoo godhatanii tuffatinaa, yaada gahaa qabatee nu dhufe, yaada bareedaa qabatee nu dhufe. Nuti warri isaa olii jechuudha silaa deebinee wal gorsinee nama gorsinu hin sirbaarra. Sirba kanarraa of daangessinee wallaahi karaa bareedaarra nu dhufe. Rabbiin umurii isaa dheeressu, yaadni isaa hunda keenyaaf ta'e. Keessatti shamarran Oromoo, amaanaa Rabbii maatiin keessan isin argaara. Mucaan kun qoosaadha jettaniiti ilaalattan malee maatiin keessan guutuun isin argaara. Namni biyyaa miidiyaan fayyadamne hin jiru. Kanaafuu yaada gabaabaa, obboleessa kiyyatillee akkasitti dhiifama naa godhi. Bakka kiyya ani yaada kiyya tanuma baafadhee nama bakka gadhiisa numeer nama itti galcha. Kan saasha bakka additi. Qoy. Maa? Maal taate akka feete? Jirtan malee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Xaayiree, eessa jirta meerre? Rakka. Nagaa jirtaa? Naguma. Nagaa wallahi. Xaayir, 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 xaayir hin jirtu. Dheeraatti. Baga jiraatte. Nagaa, alhamdulillah, jirtaa? Shaanni koo Jira. meeqa irra jira beektaa? Jira. 10 irra jira. 10 irra ga'e. Anas. Ijoolleen Jira qaalii. Maal taate? Amma kan xaayiri siya bakaan didira fakkaata. Kan xaayiri siya bakaan didira fakkaata. Hello. Yoo. Yoo. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Alaikum salaam wa rahmatullah. Assalamu Numeer. Nagamamu. Ee wallahi. Gaash poolisii dhagama. Ee, gaash mandisu. Galchi. Abduu ba'uu fayyada. Nama keessatti barbaade beektaa, namni hedduu sitti argatee jira, namni si eeggataa jira jedhi, gaashi xibbaqaa kenna. Shaanan qabu. Abdoon baga dhufe. Abdoo yaada. Abdoo, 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 wal fajrii kee Dhaggeeffadhu maal wal fajrii keessa deesse karaa qo'emi. Qoy qoy, yaada waan dabarfata. asin jiru dhaggeeffadhu ka yaa doktor tiktookii federaala. Ayya. Asirratti waan ati beekuu qabdu maa inni beektaa? Gaafa waan kana Nagaan hojjechuu jalqabde ati wayi namaan mari'attee jalqabde, ofii keetiif mul'isa Rabbi si mul'isee fi sammuu kee wajjin mari'attee jalqabdeemi. Ee. Nuti ijoolleen Oromoo keessattuu jechuudha, Musliimni Oromoo, anis Muslima. Nama waan tokko dalage afoo osoo ati xayyaara uumte jechuudha, nuti Oromoon xayyaaruma kana osoo ati uumte bakka kana halluu kana dibee balleesse malee nu xayyaara ajaa'ibaa hojjete namni jedhee hamilee si kennu jiru takka jedhi. Kun amala kenna. Waan ijaarame nu gubbaa gadi diigaa deemnu malee waan beezii lafaa ka'e tokko ammoo beezii biraa irratti daballee asii ol ijaaruu hin dandeenyu. Aleekum salaam. Siif galaa. Keessattuu jechi ijoollee keenyaa hin dhaga'iin. Ani sitti himaate, amma Oromoo taatee, keessattuu Oromoo Muslimaa taatee waan kana jalqabde malee osoo saba warra kaanii taatee jalqabde har'a TikTok irratti mitiin aman EBS irra si qopheessanii interview si godhanii jirani. Takka jedhamanii nama kennaa sitti himaa. Ee wallahi. Amma waa'ee qoy butuusi shaanan irraa dhaabataa jira. Alamuddiin. Wai. Abbaa qaraasii sun qaraasiif ta'a, ol galeen shaan irra kaadda. Anan qara'ee ba'a biibii koo, ofi kan qara'ee baasi wajjin qaba. Maa eenyu qaraasisare? Ani eenyu qaraasiif? Wal fajrii, wal fajrii silaan sirreessee qara'ee baafani, wal fajrii isa abdoonni qara'e sana. Maa abdoon maal hin beeku qajeelfadheedha maalumatti himama. Qarai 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 jedhee ayyamanaa godhaara waan qixaatii qixaatameef qarai miti sirreesseen qaraa afiifan. Shaanni nurratti hin dhuminan dukkana keessan galaa jira gaamma namarra faayiraa dukkana keessa maa ifatti bahi akkanaan hin jenne. Yookiin irraa ba'u moo dhaqee dukkanuma keessa taa'u shaana dhumatee jira. Yaa Rabbi yaa Allah. Marfeen silaa nama malee mobaayila waraantu. Dhaqi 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 dukkana keessa taa'i. Dhaqi dhaqi dukkana keessa taa'i. Laa namarra faa jira yookaan nama faa jeeqataa adii isin cinqinee hin Namarra faayira jechuun haasaan rakkoo hin qabu. Ibsaatiin immoo hin jiru. Yaa Rabbi kiyya akkam gootani? Ayi. Bakka eenyuun godha? Kalas kalas akkuma ta'u akkuma ta'u godhe akkuma sii tolu godhe. Yalla waaqa. Haasaa haasaa. Ee imaa imaadaam imaaddiin moo imaad aadam? Ee imaas. Dubbataa olumaan. Kala. Imaad. Akkamatti naguma. Wallahi nagaa alhamdulillah rabbiin galanni haa ga'u. Akkamatti nagumaami? Nagaa nagaa. Yaada kee yaada bareedaa irratti tuufme. Maasha bakaa. Yaada maali beektaa maali nu hunduu wal beekna beektee amala keenya sagantaan isaallee sagantaa qura'aanaati an ammoo aguma aaree gargaree beektaa sagantaa biraa irra fidee dhufee qara'aatii qabda natti fakkaate. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Durumaanuu yaadatti jedhama. Guyyaallee amma guyyaallee amma Biiniyaamii fi intu asirratti affeeree isii yaada wayii dhiyeessitee Biiniyaamillee isii deeggaree beektaa waa'ee sabaa fi sablammoota biraa irratti hojjechuu osoo dhiifte maal maal ka jedhu. Kan eenyuti shabakaan? Kan keeti ee numeeri kan keeti. Ija irraatti qabate shabakaan kanaaf dalagaa jira kana baatirii. Kan keeti shabakaan. Numeeri. Shabakaan kan isaati kan isaatti didaara. Kan isaati. Mucayyoon tunillee qaata kadhattee beektaa jira najaati lakkoofsi afuriin tuni sa'uun iyyamarra irratti maskabbamnaam ni yaalachi namna numeer. Jawaala kooti marfee kennuudha. Najaat naannoo numeer. Kenniif kaas biraa. Woyyee. Ila dhageettaan najaati tana agartaa najaati lakkoofsa afur kan jedhu. Shabakaadha. Kaamaariffaan barreessitu kan argitaa? Laayitiin baqa kiyyaan jira immoo waa liqimsaa jira. Allah izza waan jira garuu maqaa kee hin beeku. Ayyee kan jedhu. Laayitiin baqa. Baqa kiyya. Maate maate. Emergency yoo waraana galii dhaabati marfee itti waamanii. Ammoo. Kukkutee kukkutee. Ammoo ammoo. Amma bareedduu haasa'ime. Shabakaan baasuun oolu. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Maal taatan sheeku? Maal nagaamu? Chaarji chaarji jettee waajiin gootee deegaa yeroo ta'an guutuma. Shabakaa kootiin Amma dhagaa marfadhu. Amma hore. Waan jedhamu. Sitti dhaga'amaa? Ee dhaga'amaa jira. Ila sagantaa guyyaa amma Himaatu Biiniyaamii fi tuufi yaada yaada kennuufi. intu san ni dhageettaa na dhagaa irra ni jiraata moo waan biraa hin dhagaayu? Ee kan kooti moo isaa? Yaa numeer. Wayyee. Aamin aamin. Kan isaati miti. Itti fufee itti fufee maali Yaada maali keenya fichisiisii nama biraatii carraa kan ta'an sirra ba'u. Bari isatu na dhaggeeffataa hin jirre an dhaamsa kana ammoo isaa dabarsuu barbaade. An ammoo as jira jiru osoo hin taane isaa erguu barbaade. Maaliif asirratti amma guyyaa eltuu fi biinaamin haasofsiisaa ture beektaa anabsee. Laa wallahi Ijoolleen biraa shabakaa amma kooti malee ijoollee dhagaan jira. itti Hin ijoollee kukkuta shamara malee. walitti qabdee ijoollee laayifii irraa sirbaa ooltee sirbaa ooltee dhuftee booda immoo yaada isaa kan harkaa faala isitti beektaa ta'u ofiitifuu bakka ooltuuf hin beekne muluun isii jechuudha. Si galee mucayyoo maal jettee yaada kaaftee saba biraa irratti hojjechuu osoo dhiiftee maal maali fakkeenyaaf nuti uummanni Itoophiyaa 100,000,000 yoo ta'an 100,000,000 kana keessaa saba Oromootti jira. Sabni Oromoo kun amantii takka hin qabu. Amantiin maan kamiyyuu ka fedhe maan taane sirbaa fasaadaa ka jedhu hin jiru. Qullaa harma keessanii fi dabbaa keessan badhe baasa. Ati waan dalaguu barbaadde ture obboleessa keessatti maal gaashitti bakka aanna geettaame. Waan dalaguu barbaadde wanni ati dalagaa jirtu guutuu waan fudhatama qabuu fi waan deeggaramuu qabu malee eebaluu akkana godhi isiin jedhee hamilee keessi cabsuu dhufe san jettee duubatti hin deebi'in. Siin galee fakkeenyaaf Wallahi shaanatti warrummaan sirbu kun sirba sirban malee foloowarii guddaa argachuu hin danda'anii fakkeenyaaf nashiidaadhaan quraana waan akkas akkasiiti. Waan aadaa keenya aadaa Oromoo waan mul'isu fakkeenyaaf amma warra kaan gaarii waan baratan yooma Kan sammuu eenyu keenya rabbi shabakaa qulfii kan deemnu sa'aatii kun ijoolleen keenya akka shammara Shabakaan keeti Salamuddin. numeeri numeeri shabakaa keeti bar. Kannaa biraa. Shabakaa keeti Keeti numeeri kan shabakaan isaan sirbi dhaga'ee innis kiyyan dhaga'e. Kwaame. Shabakaan kan keeti ma kannaa biraa miti. Deem bakka reefu sanitti deebi'i jedhi shabakaan achi caala dalaga. Achitti immoo bakka shaanaatu hin jiru. Gaashi baatiru Shabakaan kun anayyuu baasaadha. Maalan goon? Haloo. Shabakaa keeti baa. Amma namni qaraatan kuttaame maana didaaya. Kan keeti moo kan himaa Addis Ababeeti? Kan isa baheeti moo shabakaani? Hin beekaan kaanni sodaqee bu'eera. Eenyu meeri? Hello. Maaloo maaloo yeree amma? Bakka shabakaan na dideera. Haala dakkaa dhiiseeranis. Yalla habaanu Halkan gaarii. habaanu kalas.